Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota daawwattoota kan koo Ramadaan Mubaarak. Rabbiin baga waggaan siin ga'ee nala naannoo ga'e isa dhufuun sun haa gahu. Nama Ramadaana khayrii keessa argan kan waayyaanne wal geenyu kan khayrii hunda isaa keessa sawaaba isaatti argan. Rabbiin nuuf haa taasisu, Rabbiin siniif haa taasisu. Bakka isin jirtanutti nagaa keessanii jajjabaattu. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin dhiifama isiniin jedha. Hundi keessanuyyuu wanti warra amantii musliimaa hundinuyyuu baga Rabbiin waggaan siin ga'ee inna lanaan siin ga'e isa dhufuunis sin haa ga'u. Nama immoo khayrii isaa keessa hojjetee argatu Rabbiin sin haa taasisu. Rabbi waan jabaate hundumayyuu siniif haa laaffisu. Baga geessanii baga Rabbiin ittiin nu ga'ee siniin jedha. Nan bademti dhiifama wama hundaafuuyyuu dhiifama siniin jedha. Biiziidhasii bakka natti tolaan jirutu guyyaa 10 asii baay'ee natti tolaan jiru. Kanumaaf bakka biiziidha sigaa hojii Ramadaanaa waan arge faxirii hojjetaayyuu viidiyoo waraabuu qaqqabuu na bira hundi jaraayyuu na bira jijjiru yaani ijoolleen mana keessa jijjiru. Akkasiin siniin jedha. Nagaa dhamdii jajjabaattu. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin nagaa kan kootii. Ramadaana gammachuu kan khayrii kan ishqii kan itti kan rakkataan ittiin milkaa'ee rakkina keessaa ba'u kan dhukkubsataan keessa fayyee jedhu kan immoo kan cinqiitti jiru cinqii sana Rabbiin irraa furmaata isaa buuseef jennaan gammadee jedhu Rabbiin sin haa taasisu. Hunduma keessan bakka jirtanutti Rabbiin sinii wajjin haa jiraatu. Giidoo siniif haa ta'u. Gaa hojii Ramadaanaa hin ulfaata. Rabbiin sin haa gargaaruun siniin jedha. Zikriidhaan of gargaarsifadhaa Rabbii keessan inshaallah. Wanti jabaatu hin jiru Rabbitti deebitanii hintini jennaan. Wanti namatti jabaatu hin jiru Rabbiin inuma namaa laaffisan siniin jedha. Isa zuuriitti hojii jammare jechuudha. Kunoo reefan subii salaatee ka'aa jechuudha reefi. Shaaworiidhaa bahee subii salaatee viidiyoo amma sutuun sinii hin qabee utuun siniin eebbisiinanii ammoo bulaa Ramadaan 2 qabamaa jedheetan ammantanii jedhan jedha. Akkama jajjabaattu inshaallah wallaahi waan jabaate hunduma Rabbiin siniif haa laaffisu. Rabbiin sinii wajjin haa jiraatu. Warri nyaata hojjettan immoo warri gaaziidhaan hojjettan gaazii kana eeggadhaa jechuudha. Gizee soomaa kana jechuudha. Jarri nama haxaaddafu. Kanaafuu qalbii keessan garuma hojjettanu sana isuma hojjettan sanatti qalbii keessan deebifadhaa. Gaazii yoo shittaa isaa dhageessanii jettan takkatuu cufuudhaan takkatuu cufaa hanga intiniin sun mana keessaa bahee jedhutti hin lokkosinaa. Ammas immoo warri waan argitan sambuusaa waan argitan uuma hunda xaxabbaftan jechuudha. Zayitii eeggadhaa. Jarri sinii haxaaddafu jechuudha. Gizee faxiriin akkanaa zaaniin bahuudha yookaan daqiiqaa 10 waan arge daqiiqaa 20tti gale jechuudha. Nama haxaaddafu jechuudha. Sabirii hin qaban. Kanaafuu Rabbiin sin haa eegu. Bareechaa of eegaa yaa Rabbi du'aa godhaatii zikrii jedhaa bakka of gargaarsifadhaatii Rabbiin sin haa eegu bakka isin jirtanutti jechuudha. Namni tokko jechuudha waan jarri dhufanii namarra dhaabbatanii nama haxaaddafanu jennaan jechuudha. Bakka sodaatanii yaani bakka takkatuun baasatu jedhanu jechuudha. Waan arge xabbasanuu kan zayitiin harkatti jissimii 12tti gadi garagalutu jira. Waggaadhaan takka miidiyaa irratti arguu hin dhiisu. Rabbiin sin haa eegu of eeggataa intinii jedha. Jarri yoo sin cinqanii jedhanis warri ofii keessan hojjettan jechuudha waan hunda
qalbii keessan hojichuma sanarra keewwadhaa malee isa jarri isin cinqanu hin assabiinaan siniin jedha. Inshaallah wallaahi rabbiin nama soomee sooma kana sawaaba isaatti argatee jedhu sawaaba isaa dachaa dachaadhaan argatee jedhu rabbiin nu haa taasisu, rabbiin sinis haa taasisu. Ofintinii hin jedhiinaa. Sa'aatii faxiriin dhiyaachuutti ka'e jechuudha. Baay'ee nama xaaddafu wallaahi lafaa ka'eerreef ka'anii jechuudha. Akka wanti hundi sufuraa irratti dhaqee hin dhidhiyaanneedhaaf iyyuu dhufanii nama garaa garanaa namatti iyyuu jechuudha. Isa akkasii hin ilaalinaa. Amala jaraatii bakka tasgabbaatii hojjedhaatii intinii jedhaa malee jechuudha. Gaaziidhaaf zayitii of eeggadhaa. Wanti sardamaa bakka girrigirrii keessa intinii jedhamu baay'ee nama miidhaa. Isin miidhamtan immoo jarri kan biraa fayyaa barbaaddatanii fudhatu jechuudha. Isinuma kan miidhame tuyyi bakka rakkoo keessa gala malee jechuudha. Jarri bakka birrii qofa qabaannaan waa tokko rakkoon hin jiru. Jarri ammas kan biraa jechuudha yoo biyya barbaadan irraa xalabachuu illee dadhaban jechuudha. Intiniidha shariikaadhaa dhaqanii fudhatu jechuudha. Warra shariikaa fidee qaamaa hojjechiisee fi kaa'u jechuudha. Bakka barbaadan dhaqanii hojjetu. Jara akkasii intinii jedhu isinii tasgabbaatii hojjedhaa jedha. Namni tokko immoo ammas tarii waan biraa qabee irraanfata ta'uun dhabuu waadanuu waan hojjetamu waan erge bakka gubee yoo biizaa hojjetaa jiraates yoo intinii maqaan samaanuu hooma ta'e yoo hojjetaa jiraate jechuudha. Kan kasala ba'e kanan argaa jechuudha. Isa akkasii sa'aatii faxiriin ga'e jechuudha. Waa tokko nyaanni tokko sin harkatti bannaan jechuudha. Lammeessaa hojjechuu hin qaqqabdanu jechuudha. Sa'aatiin wanti ta'e faxaayirii wanta arge bakka biizaan wanta arge furunii keessa galfamee hojjetamu gaafa sa'aatiidhuma faxiriitti dhiyaachuudhaa ka'e miti. Innaa hojii waan jaraa kana eeggadhaan siniin jedhaa. Qalbii keessan irraa intinii hin jedhiinaa. Gizeedhaan ka'aatii hojjedhaan siniin jedha. Rabbiin sin haa gargaaru. Akkuma fayyaadhaan nagaadhaan baatanii jettanii rabbiin nama milkaa'ee mana ofiitti biyya ofiitti maatii ofiitti galu rabbiin isin haa godhu. Walumaan nu haa godhu. Akkasiin siniin jedha. Sabiskiraaybii, laayikii, sheerii naa godhaa. Kuma tokko naa guutaa sa'aatii isaas naa guutaa tun jedhee isin kadhadhu. Raamadaanni qabamee miti. Alhamdulillah rabbiin bagattiin nu ga'e inshaallah namaaf ammiyaadhaan soomee khayrii isaallee keessa argatee jedhu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin giidoo keenya immoo nu haa gargaaru. Fayyaas rabbiin nuuf haa kennu siniin jedha. Aalii keessan hundumayyuu immoo kan jiru jechuudha. Kan addunyaarra jiru hunduma bira rabbiin siniif haa dhaabbatu. Nama nagaadhaan itti galu rabbiin sin haa godhu. Raamadaana lanaa, raamadaana milkii, raamadaana rizqii, raamadaana ishqii, raamadaana umurii dheerinaa, raamadaana fayyaa, raamadaana itti rakkataan keenya itti milkaa'ee haftaamii ta'ee horii halaala ta'e keessa argate jechuudha. Waan rabbii masgiida madarasaa banu rabbiin sin haa godhu jechuudha. Waan hundaan rabbiin sin haa milkeessu jechuudha. Isa alana sarraatanyummaa namaa keessatti kan soomne jechuudha. Isa dhufummoo mana kan keenya keessatti biyya keenyatti mana keenyatti gallee nama sarraatinyaa qaxaratee hojjechiifatee mana ofiitti soomu maatii ofiitii wajjin soomu bakka nama hunda waame faxarsiise maal jedhu rabbiin sin haa taasisu. Rabbiin walumaan nu haa milkeessu siniin jedha. Ji'a khayrii kana jechuudha. Kan khayrii hunduma keessaa argattan rabbiin sin haa godhu. Siniif haa godhu jedha. Inshaallah kan ittiin milkoomnu akka keenya nun ilaalinii nu hojii harabaa duuka fiiguu malee jechuudha. Waa qalbii qabaannee isa akka inni jedhetti soomnee sintinii hin jennu. Inshaallah rabbiin egaa nama fayyumaan keessaa bahee
keessaa baheellee nagumaan isuma zakkaree akka inni jedhete soomu rabbiin nu haa godhun siniin jedha. Wallaahi rabbiin bakka isin jirtanutti isin bira haa jiraatu. La hadaraa rabbii jedhaati akkuma yaada keessan gizee hojii hojjettan jechuudha. Gizee raamadaana kana jechuudha girrii daneessu jechuudha. Jarri nyaatni maaddiin wanti hundi sufuraa irratti yoo dhiyaatee fi wanti hojjetame hundisaa utuu azaaniin hin dhiyaatee fi yoo jedhe tasgabbaanii taa'u malee utuma dhiyeessite gizeedhaan dhiyeessitanii jettaniyyuu kan biraa achi yookaan sinintini itti dabalchiifachuu barbaadu. Kanaafuu isin immoo qalbii keessan hojiidhuma sanarra qalbii keessan ka'aatee akka waa rakkoo wayii isin hin muudanne balaan zayitii balaan gaazii akka inni isin hin muudanne hojuma sanarra yaada keessan irraa hin jedhina. Yaada keessan hojichuma hamma biraa kaatanutti jechuudha hojjettanii ofirraa hin jettanutti hojichuma sanatti qalbii deebifadhaan siniin jedha. Inshaallah nama nagaadhaan akkuma nagaan bahe nagaan galu rabbiin sin haa godhu siniin jedha. Wallaahi bakka nama sodaachisa bakka oma isaan wallaaliyaan bakka miidiyaa kanarra gizeen bahe waan na gammachiisu baay'ee hin argu jechuudha. Kanaaf bakka natti dhagahama gaa yaani bakka waan nama akkuma sana ta'aa jiru wayi natti fakkaata jechuudha. Kanaaf ani waan akkasii isinitti himaa. Inshaallah namni tokko jechuudha bakka asuma namni itti mukana qalbiitti deebifateeyyii waan sana irraa of eega jechuudha. Kanumaaf kan isinitti himan siniin jira. Inshaallah wallaahi rabbiin sin haa eegu bakka isin jirtanutti namni of eeguu hin danda'u rabbiin sin haa eegu. Silkii goroggoraa hin jedhina. Silaafis sa'aatii raamadaanaa kana silkii yoomiyyuu qaqqabameetuma bootaadhaa fuudhamaa miti dingata jechuudha. Jarri yoo isin bira hin jiraanne silkii kana ilaalaa waan ta'e ilaalaa yoo hojii hojjettanu ta'e hin dagattu jechuudha. Waa hunda dagattanii jechuudha. Wanti ta'e isin harkatti baduu hin danda'a. Deebi'ee immoo jechuudha gaazii kana fa'i ijoollee mana ijoolleetti dhufanii akkana isa banu akkana ittiin bananii kaa'anii jechuudha. Utuu hin lokkosni dhiisanii deeman gizee takka qilleensa fuudhee minaamni jedhee gizee isin immoo lokkoftanii jettan achumaan namarratti fanaddee rakkoo namatti fidaan siniin jedha. Inshaallah rabbiin sin haa eegu bakka isin jirtanutti akkuma nagaan baatan nagaa keessaniin aara galfii gammachuudhaan galuu rabbiin sin haa uffaqu jedha. Rabbiin sin haa eegu hunduma keenya iyyuu rabbiin haa eegu baay'ee ulfaataadha. Girriin raamadaanaa kunneen siniin jedha. Inshaallah innumti sin haa eegu silas of eegnee hin dandeenyu inni sin haa eegu jedha. Inshaallah እና ሰብስክራይብ ላይክ ሼር dhaan nan irraanfatinaa yoo irra galtanii ilaaltanii sagaleen kun sin bira ga'een jedha. Nama wal jajjabeessu rabbiin nu haa godhu. Nama wal bira dhaabbatee wal gargaaree waa yaadaan muraada isaa walii guutu rabbiin nu haa godhu. Na subscribe laayikiin kan bakka waa tokko jechuudha ilaalamaa sin jiru subscribe naa godhamaa hin jiru. Sheerii naa godhaa hamma carrashaatti naa daawwadhaan siniin jedha. Jazaa keessa rabbiin siniif akka uffalu wanti warri ergasii naa gootanii subscribe naa gootanii ilaalaa jirtan jechuudha. Viidiyoo kan koo daawwataa jirtan rabbiin jazaa keessan jannataan siniif adeemsuun siniin jedha. Warri immoo utuu hin godhiin ilaaltanii jettanis jechuudha naaf godhaa viidiyoo kana naa laalaatii. Namni tokko jechuudha waan tokko kaayyoodhumaaf iyyuu waan tokko ka'ee jammara miti. Kanaafuu akka rabbiin kaayyoo kan koo galmaan naa ga'utti naaf ilaalaa daawwadhaa. Subscribe shares likes naa godhaa. Intanii jedhaan jedha inshaallah. Gizee tokko gizee jarri hundi mana keessa jiran yaanii hirriba irraa kakaa'anii jedhanii naan ta'u silaallee gizee nyaata hojjedhu faxirii hojjedhu ni viidiyoo waraabaatuma isinii wajjin taphataan viidiyoo waraabaa. Amma immoo yoo naaf hin tamachoofne ta'es jechuudha
akkuma kana gisee tokko dhufeetan nagaa sin gaafadhaan siniin jedha. Inshaallah nama gammachuudhaan waan hundayyuu ji'a khayrii kana keessa waan hunda khayrii hunda keessa argatee milkaa'ee biyya keenyatti galu rabbiin nu haa taasisu siniin jedha. Bakka isin jirtanitti rabbiin isin bira haa jiraatu, inni isin haa eegu, akka abbaa caalaa haadha caalaa isinitti haa nu inni kan namatti aanu rabbuma malee namni waa tokko namaaf godhu hin jiru. Inni isinitti aanu gooftaan guddaan isin haa gargaaru, yaada muraada keessan isinii guutee nama gammachuudhaan waan yaade waan ergasii yaadee olitti argatee galu rabbiin isin haa godhu. Rabbiin raamadaana milkii, raamadaana umurii dheerinaa, raamadaana fayyaa, raamadaana keessa duuniyaa halaala taatetti argattan rabbiin isiniif haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa turaa isiniin jedha.